Alhamdulillahi faaruu rabbii keenya hundinuu waan qabu qoodee waliin geenyaan rabbiin qalbii ummataa wal bira nuuf keenyaan waamee wal dhagahee dhiyoo fi fageenya wal qabee wal qabee wal bira nuuf keenyaan garaan sii gubatee aduwoota keenya. Ammallee yoomsichuu tarkaanfachuu teenya seenaa fuula duraa fitaatu fakkeenya akkasuma maaloo gamtoomnaan ni geenya. Inshaallah galma keenya nu gargaarrata rabbii lihayyati kunuu ta'ii gargaarsa keetiini. Rabbii lihayyati kunuu ta'ii gargaarsa keetiini. Dubbiitu nu dirqee waan nu dubbachiise itti deddeebi'e yoon si yaadachiise. Gufuun diinni kaa'ee ummata rakkise horiitti kan naqee bitee nu saamsise. Miidhamni hawaasaa duraan nu yaachise. Dubbiin jijjiirame aduwwi naasise summii nuuf bukoo'ee rabbiin isuma nyaachise. Carraa gaarii ta'e tokko nu taasise. Foon irraa citee wal bira dhaabsise humna waliif ta'e wama barbaachiseen waraabee obaasee tolchee wal nyaachise waraabee obaasee tolchee wal nyaachise kana taduu naasise manni tokko taanaan ati kunu ta'ii gargaarsa keetinii. Qaamni ilaalaa qabuun qabu katti rafuu kana gargaarsa keetinii. Qaamni ilaalaa qabuun qabu katti rafuu anuma tura malee akkanatti nafu hanga fedhe saamus diinni silaan kuufu boolla nuuf qopheessaan ofiifitti kufu olla bitaa mirgaa ulaa nutti cufuun nuuf waan gaarii ta'ee waan akkasii dhufuun asa deema yeroo dukkanni kun ifu qaamni addaan fagaatee kan walitti dhufu. Ummanni tokko humnaan ni buqqaati gufuun barii toliyaate fooba dukkanni kun saaqamnaani hayyatire kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaadna duwwii guddaadha gaafa sharrii keessu saba ollaa keessaan shira yoo gaggeessu gosa lameen jidduu diinummaa jabeessuuf summii facaasanii walitti hadheessuuf. Akka nu walaalaan ofii nagaan teessu. Akka nu walaalaan ofii nagaan teessu. Baay'eetti taabdee waan hamaa gaggeessu kanaaf laalessanii uummata achi dheessu. Tasa rabbi si milkeessu. Dammaqee jira uummanni heeyyatire kunuu ta'ee gargaarsa keetiini. Sababnan kan afaan guuttadhe haasa'u gochamaan akka torreeffamuu hin danda'u. Kaleessarraa miti har'is bor hin ta'u. Kan dureerra namaa wanni adda ta'uun duraa miidhaan hagam yoo matarra ga'u. Akka fedhe ta'us waa waliin dhaga'u har'a garuu guutuun dho'ifamuu hin danda'u. Roorri isaan daboolee dhoysee na jaamba'u. Dhiha quba qabaa waan baatti ta'u har'a uummanni waan dhagahuun. Rabbii na ga'u galanee ati ergoonuu ta'ee gargaarsa kee. Rabbii na ga'u galanee ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Utuu kajaraatii batee wal balleessu karaa tafe kaayoon diinaa galman geessu dhaamse uummanni biddaa diinni nu bobeessu yaa hawaasa gaarii rabbi si haa jabeessu saba nu buqqisee ofirraa fageessu dide uummanni bal'aan madaa'ee madeessu biyyi keenya keessan jedhe nagaan teessu. Namni siin nurraa fageessu aduwwii keenyaaf keessanii ati rekoonu ta'ii gargaarsa keetii. Aduwwii keenyaaf keessanii ati rekoonu ta'ii gargaarsa keetiini. Nyaachifne gabbifnaa namtuun gumaacha bakka bu'aan jara dhaqee ture laalcha. Gaddiin irra yoo jedhu fakkeessuu barbaacha nyaata bu'a jedha yaa imimmaan naacha. Fuula hinaaffaan gubee taasise gurraacha. Funfiitee nu lafee dhorkachuun maraacha jecha afaanii bahee ta'e bitaacha. ልክ እናስገባለን በለመዱ ዛቻ dubbiin akka fedhan hin taane utaalcha buudhanuu qotan barbaacha ollaa nuti qopheessanii hayyate konuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Fashallaan agarree kiyyoo aduwwiin kaa'ee ummanni buqqa'ee dhufee biyya ga'e. Jaraanu buqqises nagaa wajjin taa'ee kanaaf diinni keenya. Jaraanu buqqises nagaa wajjin taa'ee kanaaf diinni keenya garaan si madaa'e. Gocha lanaa ragaa waan baay'ee nuuf ta'e. Addunyaan jallisee jaannu laala taa'e kanaaf kana jechuu baadhus maqaa dha'e. Baay'achuun nuuf yakka ta'e. Kanaaf nu dhalee salphinni hayyate konuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Namni jiruun argaa waan seenaan katabu kitabittaan kophaa nurratti nan qabu. Biyyoonni guddatan harka keessaa qabu. Waltaan fakkaate mataa kan nu qabu. Hawaasa wayyaabaa bakka guddaa qabu akka inni faca'ee biyya isaatti dhabu. Didiyaarraan nu gahee rabbiin humna qabu waan kan nama qabu inni nurraa qabu. Waan kan nama qabu inni nurraa qabu. Waan kan nama qabu inni nurraa qabu. Danda'aata waan dadhabu. Ol nu haa qabu rabbiin ati goonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Nurkattafte dubbiin yoo wal gaggaafanne osomaan dorgomeen moohamuu hamanne akka kufne beeynaanii kaana yaadanne bakka ta'e dhabamne of hin barbaadanne ba'aa gabrummaadha qaama taasifanne xiqqeenyaan as geenye salphina goqqanne lubbuuf jirra waan dhabamne kunis jireenya taanaan ture kunuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Mi wada gaafannu yaa jamaa ummataa. Uummanni keenya kun yoo maara galfataa taa'ee rakkachuuf yoom bakka argata. Utuu qabuu dhabee ta'e salphata. Dachiisaarra hambatu qabuu dhabee ta'e salphata. Dachiisaarra hambatu qoteerraa galfata. Keenya nurraa diigee kan of ijaarrata. Abbaan iseerraa baqata. Aroorroo nu dhasaa qabnaani hayyatire konuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ba'aan deemaa dhufee nutti tarkaanfannaan dur gaafa rakkinaa ollaatti baqanna. Har'a duwween horeen bitee nutti naynan. Dulmiin daangaan qabnee nurratti hojjetamnaan ganamaa taa'amne galgala saamamna. Manaa gad baqannaa alaa ol baqannaa. Hin dhaabnu hin dhaabbannu yoom teenyee boqanna. Dubbiin kun furmaata dhabnaan. Daran jabaachuu yaqiinii hayyate koonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Addunyaan bal'oon kun nutti maaf dhiphata nu dukkana daa'ina kaan numaan ibsata. Kaan namaan marakata kaan dhabaaf rakkata daa'ina kaan numaan ibsata. Kaan namaan marakata kaan dhabaaf rakkata. Kaan dhabaaf marakata kaan dhabaaf rakkata. Jedhanii mammaaksa abbootii dubbata yaa hawaasa gaarii yaa arjaa ummata. Arjaa kenneen kumne seenaa kee mul'ata. Qubsumni kee tolee miidhagaa bal'ata. Hambata irratti galfata nu dhiibne ijaan laallaanii ati kunu ta'ii gargaarsa keetiinii. Yaa ummata keenya wanni walii dhaabnu. Kanaaf sana jennee hamba waan amannu qabna biyya maqaa barratti waamamnu. Bakka itti banne sanofa barbaaddannu. Yeroo nu gamtoomne mala wal gaafannu. Arfaasaan amma yeroon facaafannu dhimma biyyoomaarraa dhaabbannee hin daawwannu. Rabbitti hirkannee acha tarkaanfannu. Dhimma biyyoomaarraa dhaabbannee hin daawwannu. Rabbitti hirkannee acha tarkaanfannu. Gamtoomne hirmaannaan boritti hin qaanfannu. Egeree farrumaa yaannu. Waan Rabbiin nu laaffisee ni hayyature kunuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ifaa mul'ata dhaalli keessa jirru. Amma yeroon silaa gamtaa waa jijjiirru. Dhimma biyyoomaatiif kan waliin hiriirru yaada dhiyoo fagoo akka waliif hirru. Yoo har'a hin jiraatiin baroomaatti hin jirru ala dammayfannu haa jiraannu hin jirru. Daandiin eegannuuf diriiruun har'uma qopheeffachuun ati hirkoonu ta'ii gargaarsa keetiini. Itti deddeebinee wanni walii dhaamnu ija bakkuma inni jirutti wallaanu. Kun jecha abbootii mammaa kan duraanu dhibeen keenya tokko bakka fedhe jecha abbootii mammaa kan duraanu dhibeen keenya tokko bakka fedhe taanu yeroo rakkoo jalaa bahuudhaaf taa'amnu. Amma ta'uu beeknee gamtaan itti yaannu waa'ee keenya nu malee eenyutu itti aanu yeroo roorroo ofirraa dhaabnu. Fagoon fakkaatu dubbini ati rikoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Rakkoo amman furamin dhaloota baadhata dhukkuba fi dawaa abbaa barbaadata. Abaabuu akaakuun ilmaaniin gaafata. Gaafiin gaafii ta'ee maaliif tarkaanfata dhaloota dhalootatti hin taanu gaafata. Yoo ilaahiin jedhee nurratti dhaabbata gamtoomnee bobbaanaan karaa gabaabata. Ummata miidhame Rabbi gargaarata argachuuf teenya furmaata. Tokkoomnee tattaafannaanii ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Miidhamaan gargaarsa Rabbii guddaa qaba namni humna ta'eef laafaan kamuu jaba. Kadhannaan du'aayin isaas mustajaaba wanni nama miidhu umriin isaa gabaaba. Tattaafannaan Rabbiin gargaaree ol qaba namni Rabbiin hirkoo ta'eef maal dadhaba. Nu gargaara Rabbiin jabaan hirkoosa taasifannaan ati hirkoo nu ta'ii gargaarsa keetiini. Sitti hirkanna hirkoo nuuf ta'e yaa Rabbi ati humna nuu ta'e mataa ol nu qabe. Ummata leenca humna nuu ta'e mataa ol nu qabe. Ummata leenca nu fayyisi qalbii waan nun tolle maraatee nurraa qabe. Situ beeka kaydii shira sharqiif garbi zaalima ilmaan namaatiin nurraa darbe yaa Rabbi adlii keetiin ati nu dhaqqabi daandii haqqeerra nu dhaabe. Yaa maslahaa duniyaatiin ati hirkoonu ta'ii gargaarsa keetiini. Ati hirkoonuuf ta'ii yaa gooftaa jabbaaru harka wal qabate warra waliin waaru. Namna tirkuu taateef gonkumaan kasaaru ummata diigame Rabbiin nuuf ajaaru. Warra waliif yaatu rakkoo wal gargaaru Rabbi nu haa taasisu hamtuu nu haa baraaru. Aduwwi ilmaan namaa kan nurraa qaaru kan ummata miidhee gammadee bohaaru. Yaa Ilaahii keetii faaruun. Sharrii nurratti inni isin gargaara. Ilaahii keetii faaruun. Sharrii nurratti inni isin ati hirkoonu ta'ii gargaarsa keetiini. Egeriin dhaloota har'uma mul'ata yoo har'aan goolabeen bor ilmaan eeggata. Jecha kana jaalaan namaa naaf hubata yaa hawaasa bal'aa godaanaa ummata. Ilmaan keenya gayoom godaansaaf dhalata. Dhalatee rakkatee dhiiseerraa baqata. Rabbiin nuuf kennee furmaata. Rahmatummaa keessanaanii ati hirkoonu ta'ii gargaarsa keetiini. Nyaqarsa gabrummaa rohma wallaannaa rakkoo har'a nu qabee qofa maaf waywaannaa bara meeqaatamaa biyyarraa godaanna dhalannee gudannee godaansa tolkaana laalaa baqattummaa dhuynee wal baafna waan dubbataa dhufne asumatti dhaamnaa waa'ee godaanaa waan dubbataa dhufne asumatti dhaamnaa waa'ee godaansaarraa waa dubbachuuf yaanna sagalee dhaan adda baafnaa kan bara dabre waliin ati rigoonuu ta'e gargaarsa keetiin. Onnu qabiyaa Rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii. Onnu qabiyaa Rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii. Mootii irra keessa waan jechaa turre kaleessa ati nu gahee galmaanii. Onnu qabiyaa Rabbi mootii duniyaatiin ati rikuunu ta'ee gargaarsa keetiin. Onnu qabiyaa Rabbi mootii duniyaatiin ati rikuunu ta'ee gargaarsa keetiin. Kuunu ta'ee gargaarsa keetiin.